Hai. Narra dhaa agartaa? Hiyyoota obboleettii ta'e fuutee deemuun. Amma duuba amma nuti daawwattoota laal dhufeetiin jira Ifraa. Mee kami waan ta'e tolfata. Kunoo Allah. Mee isiin eega. Sheen yooka. Akkami? Nagiyaa. Mee inni gurbaan hin dhufne? Kottu kaa. Kookoo. Asii bar. Hin dhufne gurbaan? Kottai. Gurbaan dhufne kottaa ishee. Hai. Eeyyee. Taa'e taa'e. Taa'e. Egaa Ifraa ta'e kami. Wallahi nagaya kunoo. Nagee qabdi. Awwa bar namni wooman taane tana acha. Maqaa naa buusanii bookunnoo jaartisiitiis. Eeyyee. Jaartisiiti kaa. Eeyyee. Ka maqaa naa buusee waan hin taane hunda. Akkam ayii akkam jaa. Waayee. Akkam jaa ammaasiin. Akkam jaa hin beektu akkuma eega maqaa naa buuse. Maqaa kasan buusee buusee. Isaa ka fiyyoon akkana godhu jiru. Amma inni isa kute. Karuma isaa kutee hin dhufne kaayina garre kunoo ilaa arra eegutti hin jira. Ilaa arree Ilaa arra eegutti. akkamitti Ilaa arra eegutti hin jira. Nama isee himuu hin dhageenye. nama ishee himuu Nama isee himuu hin dhageenye gurbaan gaa jarasa wajji wal ta'ee kutee isaan duraanuu wal keessaa qaban isaan. Duraanuu wal keessaa qaban akka Isaan wajji wal akkaan ta'ee akkana dho'isanii isin inni wal keessaa qaban boo Durumaanuu tolfatee jira. Durumaanuu tolfatee. Duraanuu lafa jala tolfate. Hayi amma silaa garam kutenni. Maasin dhaqan jennu kunoo ilmaan kee wajjin taa'ii si dhiisee ani eegaati. Nama taanaan maan dhufne yoo nama ta'e Eegaati kiyyoo dhaabbachuu didde kiyyoo yaa'ii qaba kiyyooni. Kiyyoo dubbii qaba jaa. Dubbii qaba. Eegaa kiyyoo dhadhaa. Duuba ammaa- Taa'eetu nu eeguu. Maan nu eegin. Maasi eegamaan wayi dhaabbateesa. Anaawu na liqimsuu barbaada gurbaan. Dhiira taanaan haasaa boo amma kunnoo. Asiin aayilaandii lafaan tumee tumee tumee. Maaliif sindeeyin maaliif sindeeyin aayilaandii lafaan tumuu miti. Haa nuti aayilaandii akkas godhu haa isaa miti. Habar lafa fagoodha. Eh? Lafa tolfatee jira. Boo lafa tolfateera Ibraa tanaan qabda kaan itti himen. Kunnoo amma irra dhaqqabee naan Dhiira jette. ta'e har'a nu eeguu qabaan siin jee yoo dhiira ta'e. Maal nu eeginsa Ibraa. Eh. Amma Ibraa ta'e isa kutee naan jette isa. Sabakka bar bakka kanaa bakka sanii irraan beeku akkuma gabbeeku ta'e akkuma gabbeetti Irra bilbil. dhabamee ilaa amma hin dhufne hin beeku kana kusamee itti bilbilu. Qoy naatti Yoo dha. telefoona jalaa haasamee itti dhahe. Hayi. Inumaa dhiira tanaan haa dhufu kaa kunnoo. Yoo dhiira ta'e. Bara ma wanni hafee hin jirtu. Maaltu hafe? Kunoo ani jaayii zalaalaan laal. Hayi amma duuba ilmaanoo. Ilmaan irra Ilmaan dhiisee kute. ilmaan dhisee kute ilmaan nara dhisee kute. Ilmaan jajjaruma inni wajji jiru biraan geessa. Qoy Geessa. qoy qoy mee. Hayi. Ni amtiyu. Haa dhufu. Telefoonaan kaasu. Na jalaan kaasuu seenuma. Telefoonaan kaasu. Hayi quba qabaa kam maal waa'ee dhagee kam. Wayi. Bara duraanii lafa Akka tana lafa taa'anii haxaawwatee jiranii tolfatee. jira Waa'ee mee hayi maana jalaa kaasuu jiddu. Hayi narra dhaa agartaa? Narra dhaa agartaa biraa? Bar Ammaali isin jechuu jira amma kiyyaa kana amma. Hoo arge kiyyaa kana amma baasuu qabda amma. Kiyyaa kana bar ni Waan feete na gaafadhu. Ni baafnaa siin jee. Waan feete na gaafadhuuti. Ni baafnaa irraa daleenya. Kiyyaa kana baasuu qabda. Kuni amma. hujuma teenyaa siin jee. Eh kiyya hayi nagartu inuma. Hayi telefoona diina kaalee. Hayya awanni immoo ta'a. akkana qooqee jechuun qooqee qooqee kun akkanatti. Kunnoo akkanatti. Bara kuni lafa fagoodha lafa haadhatee tolfatee misigii gartee. Hayi. Eh? Bookuun haa waan addaatiif deemaa immoo. Akkamitti inni waan akka. Bar nama nuti naa dhabe. Eh? Inni Nama si cinaa dhabe kaa. nama nuti naa dhabe. Amma dhugaa arguu ta'a laa dhugaa amma arge. Kophaa na baafatee imalaa godhu qaba. Eegaa walummaan obboleessa kana jiduufuu maali? Maal Maal ree? jechuun meelaa lafa. Eegaa. Kophaa baaseen tiroorrisaa. Anis Kophaa baaseetiin tiroorri isaa jechuu isaatiimi. Akkaan badeen godhee. Akkaan fadhaan godhee akkaan fadhaan godhaa. Akkaan badeen godhaa jechuu isaati jechuun meelaa lafa kaa'ame. Yoo dhiira taate maal dhufne amma mee. Yoo dhiira ta'e bar nu eeguu qaba jira. Hayi. Maal harkee maal dhageeyi inni waan akkanaa kana godhu. Garuu waanuma ajaa'ibaati. Egaa dheengaddaan deebine jechuudha. Hin deebine. Eh? Hin deebine. Awa dhiira taanaan kookaa dhiira taanaan mee isaa ba'u. Akkuma inni silaa akkasumatti arrab jiru silaa ammaan tanaas bee telefoona nama jalaa kaasee namallee jawaabee dhiira taanaan silaa telefoonas nama Ati ammoo nama jalaa jawaabee huccuu teetis. Ani waan naaftee hojjettu barbaada dhuftanii. Huccuu teetis qopheeffadhu. Ani waan tokko naaftee hin jiru. Huccuu teetis qopheeffadhu. Mee Magaalaa tana inni Finfinneeti. Magaalaa nuti isa dura beekna bikka fedhetti yoo dhokates ni baafna. Hage waan feete na gaafadhu. Ni Woo baafna isuma ni gartee baafna. ana kaan siin geessan isa godhuu qabda ammaas. Eh? Khalaas na dhiisi. Narraan fakkaattu beektaa ammaan siin jeetii jira. Barsan hujumatiyyaan siin jee bara na dhiisi hin jee. Hayi. Mee nama inumaa kunnoo ishee akka fade godhee hurruma kana keessa geeffatee galfatee namni kee gartee asin dhufini wanti juuniif wanti akka nu jibbiif maali? Ishiin akka fade godhaa jechuudha. Akka fedhe godhaa waan qopheeffatee jira ammas. Hunda mure firaan hin qabu firaan hin dhabee dhufu kana hunda hunda biraa mure. Aboo inni numa Bichaa kana kanuma akka fira san jala firri kaan qaaluma isaa dhagee dhuma isaa dhagee narraa hafa jechuudha. Kiyyoon immoo isaan jalan kun qaali isaa dhagee waan inni jiruun dhagee haa kan loluun fi inni jibbuun hunda xannasheetuma na biraas dhufa naas laala. Hayi. Isuma kan inni dhukkubsadee isa haa mana geessu Aboogaa isuma nuti kan na akka laalu. gartee achi isin nama Isa irraa qabdu muruu fadha ammaas. yoo isa nuti hin Ani agarsiisin muramu kaa isaan sirraa muree akkasitti addaan wanti isin godha malee isa kophaa sii dhalate. Hayi. Maal taate sagalee dhiirtii adda duuba ciisaa jiru. Hayi. Hayi. Ooyi numaa kun Sagalee numa laal sagalee dhiiraa baran jette. numa laallate immoo inni. Kanaafuu Oo numa laallatte immoo ati haji. Akkuma beetti haafuu dhiisi ati. Akkuma beetti haafuu. Akkasumatti haafuu. Haafuu. Hayi. Duba ammaa ati siin fuudhee deemaa moo anammaa akkamii anu siin fuudhaa. Anni Silaa deemaa bar nama dhugaa nu eeguu qaba. Kijibaadha gurbaan kijibaa. Hattuudha kun harreen Hattuu. cubbuu Kunoo cubbuudha. telefoonaa akkasirra Telefoonaa mana irra Diimaadha kunoo diimaa. kabajaan qabu bar kabajaan qabu. Yaa kana. Anarra sila harkumaaniin qabadhaa isumaa hojjeetiin dhufee bara. Hanga akkasitti si achi gubbabbee haayilaandii lafaan si dhoosan. Woy haayilaandii lafaan bee naan qixxaatee kana kee naan qixxaatee dhaabbatee Bari namni haayilaandii lafaan dhee namoota si dhee bara. Bar Sidee kana haa. jechuudha waan ta'eef Namoota si jeessa jechuudha. Hayi. Maaltu hafe kanarraa jecha? Oo kana. Akkam goona amma Saniifuu bikka inni jiru barbaannee baasu. Magaalaa nuti isa dura dhufne mee isa booda dhufne baafnee fennisuu qabna. Akkana haati. Kana waan beete na gaafadhu ati. Na dhiisee hin jee An si dhiisee man isa fannifneetuma. waan akkanaa ilkeen si cabsee na dhiise. Ammoo Ifraa fuunee yaa qabnaan. Kuni beekama beekama. Ani huccuun tiyya kun ala qophiidha. Fudhadheetuma jaayizaan huccuun tiyya. Fudhadheetuma isin jala kutuun beeka. Ammanuma jala deema. Ilmaansaa warri inni wajji jiru warri inni wajji jiree warri inni Warra jiru ni- rajjuu sana warra jiru ishee ni beektaa mi? Sanbiraa siiqaa ilmaan kee achi dhaqee fudhadhu lafa. Tamaam. Warra inni hariiroo hojii ijaaree gartee Hojii ijaaree kanatti hojii- ilaa ammaan tanaa kanatti itti qophaa'e sana haa guddisaniif. Qobbaa sana guddisanii fi ani ilmaan isaa walitti qabee sana achi geessaaf. Achi haa fudhatu hidhagaa yoo dhage achi haa fudhatu. Haa Ni fudhatu. dhageessa kunoo achi fudhadhu haji. Hayi ilmaan isaa achi fudhatu yoo dhiira ta'e. Sabar silaa nama dhugaa ta'e warra isaatii fi ilmaan isaatuu dhiisee hin deemu yoo dhiira ta'e taa'ee inni eegu. Akkana. Kanafa siin galtoota amma Ifraa. Ambara amma wayii naaf yoo hin jirtu. Annaa galte ilaa ammaa namicha ilaa amma natti hin dhufin. Sinti naan hin jiin dhufeetu maasitti Awoo. akkuma hin jiin ilmaan kun ilmaan isaa kanallee garaarraa jabaate jechuudha. Ilmaan isaa kanallee dhufee akkam hin jiiniin. Haayi. Akkana garaa Akkasii jabaatee ilmoo namaa ilmoo Eeta namaa akka akkasitti amma hiyyoota obboleettii ta'e fuutee deemuun. Ishii gaa. Ishii asitti dhiisuu kaan. Fedhu samii jira fedhu dachi jira isin nuni bara. Inni nuuni baaggus. Halgaddamaa akkasitti arra jaaleen gaddaa akka ilmoo magantaadha. Obboleessi kee ilmoo fuudhee ilmoo namaa gisee fuudhu ilmoo namaa tunuusi. Ilmoo magantaate kamitti dhiiste isa hojii dhaabbatta maal jaa ilmoo isaa kanaa eegalee gadda bee maaliif dhufee jirran baasin. Eegaa maaliif irraan baasin? Maaliif dhufee laa isaa kanaa. Ilmaan an dhabuun danda'u maal ta'e? Maal jiin Ilmaan dhabuun danda'u jawaar akkanumaan. dhabuun danda'u. Kijiba. Mujirima gurbaa mujirima. Mujirima hattuu kana mee nama kun. Miskiina. Oo kana Mujirima sheeyitaana. guddaa. Mujirima kana gartee. Duuba nuti isa jala mujirima yoo inni Teetana wanta godhuu qabda yoo amma. inni magaalota tana keessa nu duraa bee nu caale jechuudha. Laakiin hin bahu nu duraa ni Hin baafna. bahu. Ni Amma baafnaa ni baafnaa ni amma fenni duuba ni fenni. amma nuti egaa akkam goona mee kalaas ijoollee isii tana. Waliin fuunee ijaara moo akkam goona? Ijoollee isii itti dhufata. Obboleettii ta'e fuudhii mukaasi.